السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم يرتك وجمتو تافي جالتم توني هردفتو اني برسيسا ورومو أب الحمد لله انك كوتي نغيني كي يكن جال الله انك وجاد افا كجرتن تسناغو ايغا هردفتو تان ديا ترتي يرو ايراتين بودا حر ولت ديبن ايرا فيديو راتنا كيسات حالة انترنتي طولان فايدة مودان دي سنان اسنار كسيسا وروني شريا موالي قبدان جراتوني سودة ربيا كيساي چودا حالة انترنتي بلاهي چودا سواتك كوتنگون يوكن kaardii tokko malee jechuudha itti fayyadamuu dandeessan isin garsiisa naorda faa jechuudha duraan dursa warroonni hagarraa youtube chaanala kiyyan argin akkasuma warroonni youtube chaanala kiyya sabiskiraabin godhin hoo jiraatan akka sabiskiraab gootan isin garsiisa youtube chaanala keessa ni galtu jooda seerchi kan irratti jechuudha barsiisa oromaa apeetaniiti barreessitanii seerchi gootu jibooda profaali kiirratti kiliikni gootani achi booda maqaa kiyyalatti sabiskiraayib kayyoonni jira diimata jechuudha kiliik irratti ni gootu jechuudha dafee yeroo viidiyoon irratti gallakkifame notifikeeshiin akkasum bira ga'uuf mallattoo alaarmii tana kiliik itti gootu jechuudha okee gara barumsa keenyatti yeroo deebinu egaa intarneetii tolaan fayyadamuudhaaf jechuudha miseejii keessanii isheentu jechuudha miseejii mobaayila keessanii isheentu kiliik irratti ni gootu okee achi booda haala kanaan yeroo isiniifte jechuudha fakkii qalamii kana irratti kiliik ni gootanii ammallee achi booda asolitti jechuudha kompos kajeu kan irratti kiliikni gootanii okee asolitti alfamiyaani barreessan yookiin 1100 jechuudha asgaditti immoo intarmiseej kajeu kan irratti neet jettanii barreessitu achi booda seendi kajeu kan kiliik gootu jechuudha ammallee seendi kiliik gootanii achi booda risaalaa isinii dhufaa jechuudha hanga risaalaa nuu dhufaa okee haala kanaan dhufaa irra jechuudha haala kanaan yeroo isinii fide jechuudha asgaditti jechuudha viol kajeu kan irratti kiliikootanii gadi ni buutu liinkii tokko asgaditti ni argattu jechuudha liinkii kan irratti kiliikni gootanii achi booda intarneetii yookiin kiroomii siin filachiisa intarneetii filattaniiti jast waan kajeu kan irratti kiliikni gootu jechuudha okee achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha by more data my contact aywa achi booda gadini buutu asirratti jechuudha bakka amma geegaa 10 kana jechuudha bakka amma 165 guutamaa jiru kana jechuudha asirratti kiliikni gootanii achi tola kanaan dawwara achi booda gadini buutu asirratti jechuudha baay kajeu kan irratti kiliikni gootanii ammallee ala kanaan dawwareefisa gadini buutu ammallee asirratti jechuudha konfirmi kajeu fi kensel kajeu ni jira jechuudha kensel kajeu kan kiliik gootanii keessaa baatu jechuudha egaa haala kanaan intarneet tola fayyadamuu dandeessu jechuudha risaalallee isiniif hin dhufu intarneetiin keessan nagumaan dalagaa irsaalaan keessatti dhufa jechuudha nigalee miseejii namni isinii barreessa jechuudha wanni kun guyyutti yeroo 3 jechuudha ni dhaabbata yeroo dhaabbatu qaba yeroo dhaabbatanii saaluma kanaa seentaniiti fayyadamtanii jechuudha guyyutti yeroo 3 isinii kenna nigalee haala kanaan intarneet tolaan fayyadamuu dandeessu waan hordoftaniif galatooma viidiyoo kiyya laayik sheer godhuudhaan ilmaan oromoo hunda biraan nuuf ga'a.